Akkam jirtu daawwattootaaf jaallattoota kabajamtoota TV of Channel Ethiopia yeroo hundumaa TV keenya of Channel Ethiopia ordofuudhaanii yaada adda addaa akkuma kana kan nu jabeessu kan nu cimsu kan gara fuulduraatti akka nuyi tarkaanfannu nu taasisu yaada adda addaa nu kennuudhaan kan beekamtan hundumti keessan waaqayyo gooftaan bakka isin jirtanitti sinaa eebbisu. Kun TV keessan of Channel Ethiopia sagantaa afaan Oromoo istuudiyoo naqamteeti. Istuudiyoo naqamteerraa yeroo kanatti kan isiniif tamsa'u kun qophii addaati. Qophii keenya addaa har'aatiin akkuma torban darbee kutaa tokkoffaadhaan waldaa Adiveentistii guyyaa torbaffaa magaalaa naqamtee keessa jiran hundumaan kan qophaa'e waldaa Adiveentistii guyyaa torbaffaa naannoo Yuunivarsiitii Wallaggaa keessatti guyyaa kabaja ayyaana lubootaa yookiin immoo guyyaa jajannaa lubootaa jedhamuudhaan Pastors Appreciation Day jedhamuudhaan kan beekamu ji'a Oktoobirii kana keessa kan geggeeffamu kutaa tokkoffaasaa isin daawwachiisne turuun keenya ni yaadatama. Har'as egaa qophiidhuma keenya kana kutaa lammaffaasaa qabanneeti kan isiniif dhiyaanne. Torban darbee egaa qophii kana akka jaallachaa turtan, akka hordofaa turtan, akka ittiin eebbifamaa turtan nu beeksisuun keessan ni yaadatama. Maarree egaa har'as akkuma torban darbee waadaa isiniif gallee baane kutaa lammaffaa qophii keenyaa qabannee isiniif dhiyaanne irraa qophii kanaan har'allee akka isin ittiin eebbifamaa turtan shakkii hin qabnu. Akkuma torban darbee waliin ilaalaa turre guyyaan jajannaa lubootaa yookiin galateeffannaa lubootaa waldaa Adiveentistii guyyaa torbaffaa naannoo Yuunivarsiitii Wallaggaatti kan qophaa'e kanaan simannaa isaanii irraa kaasee faarfannaa dhimma isaanii ilaallatu. Akkuma kanammoo galateeffannaan adda addaallee sagantaa kanarratti tureera. Kana qofallee miti lallabni guyyaa kanaa isaaniin ilaallatuuf hamilee isaanii kan jajjabeessu guyyaa kanatti karaa Dr. Iyyaasuu Gaaddisaatiin geggeeffame nullee sagantaa kana hundumaatiin eebbifamne torban dhufumoo kutaa lammaffaa qabannee isiniif dhiyaanna isiniin jennee waadaa isiniif galleeti kan nagaa walitti dhaammanne deemne. Har'as egaa kutaa lammaffaa qophii keenyaa qabannee dhiyaanne irra kutaa lammaffaa qophii keenyaa har'aatiin immoo guyyaa ittaanu sagantaa kanaan wantoota raawwataman ammas isin daawwachiisna. Lubootaaf kadhatee addaallee guyyaa kana godhameeti kan jiru. Akkuma beekamu egaa naannoo keenya keessatti wanti beekamaa ta'e yeroo baay'ee lubootatu yeroo nuyi rakkannu, yeroo garaagarummaa yaada maatii gidduutti uumamu, yeroo dhukkubni jiru, yeroo gaddaa isaantu deeme nama jajjabeessa malee yeroo baay'ee gara isaanii dhaquudhaan namoonni dadhabina hafuura isaaniitiif isaaniif kadhachuun, waa'ee daa'imman isaaniitiif isaaniif kadhachuun, waa'ee gargaartuu isaaniitiif isaaniif kadhachuun, waa'ee firoota isaaniitiif kadhachuun, jabina hafuura isaaniitiif isaaniif kadhachuun baay'ees biyya keenya keessatti beekamaa miti. Wantootuma akka siyaasa hundi biyya keenya keessatti haalli itti nama yaaddessu hin jiraata. Garuu waaqayyoo yaadota akkas akkasii kana waldoota keenya keessaa cabsaati kan jiru. Waldaa naannoo Yuunivarsiitii Wallaggaa keessatti illee guyyaa kana dhugaadhuma dubbachuudhaa fi baay'ee waaqayyoon itti galateeffachaa waaqayyoo isaaniin nuuf kenne waaqayyoo qabsaa'ota akka ittiin dhiiga isaaniitiin dhugaa kana lafa qabsiisuudhaaf adeeman isa nuuf kenne baay'ee ittiin galateeffachaati kan nuyi turre. Kanaaf egaa waldaa naannoo Yuunivarsiitii Wallaggaa kanatti guyyaa kana kadhatee addaa lubootaaf maatii isaaniitii fi iddoo aarsaatti walitti qabuudhaan addatti kadhanni isaaniif taasifameeti kan jiru. Kana qofallee miti egaa faarfannaan ammas jajjabina lubootaa ilaallatu isin gootota keenya jiraatoodha kan jedhu faarfannaan humna isaaniitti toru, faarfannaan amilee isaanii ammas kana caalmaatti jabeessu karaa dargaggoota waldaa Adiveentistii guyyaa torbaffaa naannoo Yuunivarsiitii Wallaggaatti argamaniin faarfatameeti kan jiru. Isa boodas egaa qaamolee hawaasaa waldaa Adiveentistii guyyaa torbaffaa naannoo Yuunivarsiitii Wallaggaa kana keessatti argaman qaamolee hawaasaa keessaa kan akka abbootii, kan akka harmootii, kan akka daa'immanii, kan akka dargaggootaa bakka bu'uudhaan yaadota adda addaa kan paasteroonni keenya yookiin luboonni keenya gara fuulduraatti akka isaan tarkaanfatanii hojii isaanii akka isaan kana caalmaatti cimsanii gara fuulduraatti itti fufaniif kan isaaniin jajjabeessu ergaan adda addaa isaaniif darbeeti kan jiru. Ergaaleen kun illee ergaa dhugaadhumatti nama dammaqsu, ergaa isa rafe dammaqsu, ergaa isa kufee jiru kaasu akka inni ta'e nullee ilaallee ija kaameraa keenyaatiin illee kana waraamnee finnee isin daawwachiisuudhaaf egaa kan nuyi deemnu. Kana qofallee miti luboota keenya keessaallee namoota muuxannoo yeroo dheeraa qabanillee daqiiqaa muraasa walii wajjiniin turtii taasisnee haasofsiisnee mariisisnee waan isaan jedhan hojii kana keessatti chaalenjiif gufuu isaan quunnaman hundumaa irratti akka isaan yaadanuuf kennaniifillee waan isaaniin mariisifnellee qabna isallee hordofna. Kana qofallee miti waraqaan beekamtii fi kennaaleen adda addaa guyyaa kanatti luboota kan jajjabeessu hojii isaanii kanaaf beekamtiin addaallee isaaniif kennameeti kan jiru. Kanaaf egaa sagantaalee kana mara waliin daawwachaa walii wajjiniin turra xumura irratti illee
Kekini isanif kopae baga guya yana lubota gesan kanjiru afanin gilifatin Happy Pastors Appreciation Day kanjiru isanif ojjetamul anille guya kana addatti lubonni ojisani kalesa ojjetanifi ittin waqayon galate facha amma simufuldu ratti malo jichu akka qabanille achit abbatani akka murte fatanille ala fula sanir argineti kanjiru walda kana qopesan hundumatin waqay goftan gudda isnaa bisutin jenna me sagantale kana marada wonne ittine bifumne walitti debina turtin kesan amas nufana taun amsa qopi kenya rati Sanis yarenda amara sanega
namoni dokana saganta kana kallatidan ordo fajirtan kasumas mana mana kesan deseni kara hop channel Ethiopia saganta kana kanu ordo fajirtani yrokana luba Kenya luba balai tayojin asa gababdu kabaju dab tana san beresa olana mineni udah bersibuk atau apa mineni kita Ethiopia di kenapa bagaimanakan uftan anak ufun sini injera ayat ayat injera ni si tole kalau tuh ma pasti aku mau bilang ujian ra uya kelati panna bukan jajanna lubota bukan imun terjajut tota jadi amun udah bersibuk atau apa nano melagan bersih makalah nak amte di argam tu kesat tiga kira pamajra sagatan bayi nama episen udah mak katuran wanuma kapatamat ti argau lela kenapa sagatan kan kesa wanita gawabdu akasin nu kastan berbana medusa mantu sini agak amir bayi kalau tuh manjerani bayi kan macam udah nanti agak amir lugar mati karena argu kayaknya ti kesua pastoroni kayaknya tajajil tuh ni direra tuh orang puni bujaga nanti aman tuh tak kayaknya jinak kati ti wal galat fachu wal kabaju wal safi fachu kan argu kayaknya ti namun ni kan beralih media kan kan nagge fatan wal dambiya kayaknya biasa jero biya ala jero le aman tuh ni kayaknya keramiti nak kesana deh macam ni kan ada orang bayi baru antai ini wakayu bayi yang galat efatla tole pastir galat oma aman tuh ni wala kan ale bukan sih naik susu sini jejaru untuk buat orang tua fana sini jenna ega orang bayi kisah hinggalu iron kenya yunus kenyu garu gabab se walama kasih aman tuh takkan aku kau dah nimbar pada ini jalan kaba isin umuri kesan era ujung gerakan ujung jatuh tani erga lupa tadi ni dibom tanis dogara garat tu dari bentuk tiga atau bapa garai lete itu piaj rugana tajajila ajar tu amamu berisa ulana yuneni lete itu piaj tadi tajajila ajar tu me adem sa adem tang kena kesat di wanta samni kun hira barata barum sa tahi tadi ada ni wan samu kesan kesa dupat dupat tunjir organ dupat desi jecisizu akasin sapa kena kelas tani berbar. Saya ada injil, boleh saya buat ini? Dursa, walaupun bumi untuk baju berbadi, macam apa ibu tak keseti? Om tu nulu bata undang dok, wa kayo yo isawa menadeh. Karawa kayo tekan di, dibanding pun nufu, pastor ni puni, analis dia berlatih, ujeta berata undang dok, doktor ata undang dok. Abbas era tahu undang tahu, persis itu universiti tahu undang tahu, bulci satu tahu undang tahu. Keru, wakayu tu gara-gara ti nama awam aju. Karena awam itu pun iwa kayu berat. Dusai karena ni, beroda ko walda Kristen, abakka itu marajran itu muka nombor bad. Siapa ko, barom satu ko, alamanak esi. Pastor Gabra Mikhail Falama kan jerawani wagadi demi shamful dura adsabati training ke nani turan presidenti yuneni dura ture Gabra Mikhail Falama yeromo bersif tumal jetti ala managa kesi yokinimo ala manawa gelawi tawuni namoni bayenin bulatu garu Oji sani lalani, sesampai season kerabat season kata ni lalani, kali terumbar badan itu jiru. Garu ada mana kesi itu ungari mitiat terubat. Ugaru mau filan nunggu ni, yeroke selitan itu nama di baku amal itu baca turutan. Namun nak kesangka aturan. Malif itu ada mana kesi itu ungar baca sujud itu bertingku ni. Bertingku la furtura, yodim. Yokin jia tu kotora, yokin tur bantu kotora. Rakina bayi jira wantaif. Ijolun ni le, atau abba nargin kan isan kudetan jisu. Ani wakinya ijolun ko nama lama. Amma wakatur bati, natin sikan turani.
warigara tu mura. Sababi samari, wali negar rutaka. Wajin bi deni nyalo jini nasab nu batem begu bakende matre wante. Kana challenge gudda ka ba yero manjal ka bani waji kana baramsa sam bata arreti feetani millande me gimbira ka se o magi saba se ganji ke saba se chisa bori ke saba se kobille ka jidamu kute samaro dojo ramut bulesi ko tokko na wajinde mature na gege sa arre kana na wajinfe ature badende matur yero wacina nummo amantoni du fani furatani chanda atina gade wanda tikes gafto ko bolesi ko to ko maljere dagala ko kir laga ko kir kanjira mo to ko jira biyen ture sana surre lama oke atani atani tu to ko fira bafte to ko moke atu yero wanda bragesan amma maltu sirakise sini nyaati jira jireenya soo qabda mana soo qabda waan hundumaa soo qabda maaltu sirakkisee kana innaani dhiisii asii waan saasii hin galuun jedhe na iddoo sanatti mudannoo baay'ee jira jechuudha akkatti dubbaddee fituun qabu sababii ta'eef yeroo tokko immoo achuma turre yaadha manaa koo kanaa wajjin yeroo hunda mataan dhukkuba diriibnee galuuf jennee karaa qoree jedhamu baanee karaa yuubdoo keessa bahu. Yudho kana yeroo baatanii bishaanni birbirii nooraan qabu. Nooraansaa neettiidha. Yeroo sana sibiila baasaddeetii tokko hidhaniitu feerroo dheeraa gamatti hidhaniitu tokko mukatu gamatti dhee tokko mukatu gamadatti dhee birbiri gadi qilileedhaa nama lama moorra deemuun hin danda'amu qoba qobaa ce'etu jechuudha. Gaafan ce'ee rakkadhee maceedu isheen booddee taftee jechuudha. Kana booddee gaafan gamatti ilaalu walakkaa geesseetti durraafamte isheen baay'ee sodaa guddaa ta'e jechuudha. Gama koo ilaali malee achi qilliilee keessan ilaalee keessa buutaan jireen. Akkuma isaatti ceete miillaan amma ayiraatti yuuddoo keessa kunne qoree keessa kunne ayira isaatii dhiya keessaa tokkotti dhanne jechuudha. Mudannoo ciccimaa jira jechuudha. Kanaaf wangeelli nama sodaatuuf hin ta'u. Nama hojii laaffisee hojjetuuf wangeelli hin ta'u. Yeroo tokko tokko namoonni nama barumsatti kufetu wangeela naqa jechuu barbaadu. Namni barumsatti kufee wangeela bira qe'u wangeela hin kuffisa malee hin jabaatu. Wangeelli nama jabaa barbaada. Kutannoo barbaada jechuudha. Kanaaf rakkoo meeqaa keessa darbee iddoo sanaan hangalee gaaf tokko immoo sagantaaf akkasii jira. Makiinaan torbanitti guyyaa tokko itti hidhatte samarroo dhufu. Amma garuu guyyaatti makiinaan 45 naqaan. Yeroo sana Tullu Booroo kan jedhamu makiinaa tikistuu kan jedhamu dhiibanii hin dhiibna. Irraa buunee dhiibna. Eega dhiibnee dhoqqee keessaa baafne yoomi beektu kun 88. Har'a waggaa meeqa? Lakkaa'uu dandeessu akka Itoophiyaatti 87 kan. Dhaqee gaafanii dabbasoo ga'u natti dhiyee lafi bulan hin jiru. Beergoon hin jiru dabbasoo dur. Namichi safuu jedhamu tokko safuu kan jedhamu kuni gara samarroo Haccooti. Magaazina qaba dabbasoodha. Achi keessa naa kennee magaazina kana kirtaasii irra buufadhee. Jaakkeetti makuuffadheen achirra rafee bulee ganama deeme jechuudha. Innaa baay'ee rakkisaadha. Akka ammaa sadarkaa kanatti dhumne iddoo kana geenya miti mudannoo baay'ee jira. Biyyoota naqee hundumaa keessatti mudannoo baay'ee jira. Naangoo keessa hojjedheera. Gimbii hojjedheera. Laqamteen hojjedheera. Addana distiriktii kana waggaa shanan hojjedhe keessatti yeroo manni waldaa kuyyuu rifeentii baname. Kuyyuu rifeentii jechuun addanarraa fukkee keessa baatanii guttin keessa kuttanii andoodeedhaan baatanii giddaa ayyaana dhattanii
galila rattani arolimuratu arolimurammo milan demtani saati afuri kuyurventi rattu kuyurventi yomundanu bulesako pastor washima ojinanake as a very time echu radio andebeni erosana pastor tamasgeni bul tv bulesakinya pastor gamachi jave to jeta radio ra radio andeben jarsun waldazani chitara lavwatau nusojum lavate dagalabu banne lavate ye yare sani fudanne barsimne akadati mukawa sofani wakaran akadati pulpeti ojjeten itimne devine denne bunne bishanir ramanni zanimo manacha kasit jaran gara asigadi tabarrat jarane ana pase washuma asharabu zani sharaba zamala sigi gababi dangal sarara jalasa dagalabu zani taban jarane asigadi fokok eronu ibul eronu rabu asba gadi fi hinu madi imne bol demne hinu madi sia sarina chitrevi eronit bidene nyane eronit taabulan Yeronitti amantoota keenya wajjin bara rakkina yeroo rakkinni waldaa ka'e rakkina challenge gurguddaa keessa darbeeti kan inni dhufe waaqayyoo fagalati warra jirra boris immoo nama wajjin waldaa kanaaf jenna waldaan kuni challenge guddaa qaba dhuguma gaafa akka kanatti asitti wal agarru waan luboonni keenya kun keessa darbanii Buddha tadi itu banyak dengan intilmam kesat pun alon yang rakuni alon numuri kura jiru wanu kami jatana nanu kini tiaga ramale buawi sang kesat terbani itu ban negaru garu arsa Buddha ada kanisan kapalani pastir balaira akakan itu wanita sang kapalan gapan agenyu orang tak kambro kambro warasan turun turun waram masora bawaan itu bujiran nama tu asosis nemo buawi cici makan anu dia kesan dapat santunat kimulla dah itu dah kanaku Opsi kita ni tu, dan jenayah bisun jela. Tumurun ni gapin ni, gapan dia cuma nuwal itu kapda ni. Me aman tuan ni kuni, malin simbran apa dan malam tuan takkan rabar bar. Amat. Siapa tu kodong roti? Pastor Mulumbat tu betul eh. Pastor Mulumbat tu kesan betul. Kerawak garis dia mahful tu lah. Pastor Mulumbat ni beramza bersih sekejap ti. Bujangan nara mantan ni ko, sufi na vidani, karabati na vidani, cama na vidani, na vidani jenane, ane sufi berbaru, karabati berbaru, cama sih berbaru, abadi ko naga fala anjerere. Kerumah jalan, yoga na fatega apa, ganna ala nafu, fula ke ni dua bit diite na dim tu teh. Ati pastori kenyam itu, nan jiran ya, enanang kita ini, utusan jiran ini nak apa buat? Aman tu ni kita biar kena wasini buat. Macam nan jiran aman tu, tawan ugal air anjur. Barakah na, pastori kenyam bayen zani, wajib isu dafi, kan face out itu cuba berbanding kat isu berbanding bayen jur. Sabi sama ini, walaupun kita rakina bayen jiran jur. Harra rakkinu ta darbe dufe waldan kun attamiti waldan num bristi kun akata ni tifura me akata ni tijara me benanu beko bofkarum va botasvaim va boza gaim va waras kisa tu tambetu akkamiti na ka walda kana bakke jama addana attamiti ni tirtira attamiti na ka jar sena kana dubachu mejan garu harra respecti tinju malifa man pastoroni kenya Oji isu kan izam berbar. Ira tu ko, yero malay tu orang dah bayar air. Ane yunam bayar antur. Oji kan na, acu matra abe, nam bayar antur. Oji tu air gacunan danda. Wan mekar gacunin danda. Yo baki kan na oji ne, oji air gan ne, oji tu in dandanya. Namun nas kisah lawan izran. Dekto ta undum tu sani, beratani ru. Nikam master si kaba, nikam degree, BA kaba, wan mekar mekar kam naik tur. Garu kunu lakamu berbanu waldagana wajenna oji waldagana bakangenya irgat umrakana present truzi kana adunya tilallam nairo jeramu resistance ba yejiraju
Aman tu tak ingin rakan yang berbal. Aman tu ni mau berbal tu ni. Wan beri am berbal tu ni. Oji oji nu cipta dua. Wan nu ikat ibu nu. Wan tu ni kena cah. Sansalat tak apa. Dunia kan agak. Jalan konferensi rarve. Division ika. Division rarve. Dan agak. Nubra ka gadar baik tu. Yeru nu ikat agak gadar bersih nu. Oji sheti. Imma sheti. Jalan me. Ido tu kudu. Kudu nu katik kufa. Ido tu kudu kudu. Irga kan aku urani. Diri sudu. Rakina fida wan teh. Angkanya zitir amat wajarlah teh. District leader in Kenya, pastor in Walda Kenya, jarso in Walda, yang muzan irga wa biaya kan apa berbaju, adunya kan apa berbaju. Gadis bosu jadu arkafanne, wajino jenne, nasi singgar garre, sini nugar gar tani, oji kan atau murati finna, nugar garan jadi amale, ani, anti kau kan mana, wajin wajenna. Nur kafura ojenda, sinar kafura ojenda. Wanu nake sani oli sinitim vinu. Wando koi ojo. Wana mantu nake nyamiru moda kayu vin. Tole, pastor du galatoma. Agini raga. Am sakana. Alek tiranis. Alek raga raga sito tiranis kan nake pencajir tani. Lugo teke nya. Wake yoti sangkai. San lugo tawa ke yoti. Wan san rai gani mo ambrani. Kenna ada orang gara-gara nurram berbadan ni, wanita sana nurram berbadan, jujurate, ojikan kesan di sana ojina akan berkata ni ojitu, kabaja nama kami biju guru, nama kami biju malu, akap bahagian timo, di sana kabaja ni ojin jiratu dah, karena mogo itu kerem dengan jubah biru orang gara-gara, pastir kubutan sini. Thank you. Datuk Ayata. Wah, abadi kana abadi kini abahu. Isiniti mula tu akasheni isiniti mula nevisi anuma tu kene bogiye ti akasheni mula changer tu awa tim kuni aku orang kana biyonje jalajra budha chundan desi garu asis biyok abdi himbudhati amanam tu da wakayu ayane sheka ni sheda bayi sheda kerala fiti da yurohunda jilbasheti kanima ba tu da Gerbal leti da, obsitu da, dan desu da. Kanavi, Eropa ye jilbashi ulal tani macallai jir. Malif macallai jira, baabat. Bahasa nama, akwa kayushi dasal pisujite, akar rakasu tuun tani. Bahasa imbata jir, akar rasal pisujite, Eropa jilbashi tini mabat. Kanavi, amma jilbashi toko toko kane ulal le. Macallah ajar. Marbat ajar ti. Kharato kujrenya matasye ti bat ajar ti. Kharato kujrenya sabak ke bat ajar ti. Gatiti she, gatiti warakani pasirota aladi bapur segelnya demi. Gatiti sari to kurwa bat ajar. Hanshe garu, gatiti lamanu rati bat ajar demi. Manake sabak abdi, alabak abdi. Kanavi, garalafiti. Kerabatleti jeramte adan rati berrefamte ti pasirota ke nyani amban jirina galgalé rogal tani makawak iyotina ni singgava da gifti ko sababa ke ti fadas gaye sababa ke ti fabba kanabati siwa siifna najra ko ti dati shegalate fada isinis galatoma asirti Warna sila dana dapat tadi sadita ni farfada farfada tadi dapat aturan. Ifa tu jira jari pun ifa kesi jira ifa kesi itu untai ni dukan itu dasani dua jira. Bukti Yesus Kristus si gafa Matius bukunna cenderati berrese dapat afan saat ibase. Yohanes si jual farmanier gira ni bode bersisu tergijal kabe. Ila kana thatu yokana gotan kana yokana gotan kana ide. Pastero tayo at kim barto sa atin. Warra har abak kasani mo anini. Malit din jade. Isin ifabi yala fatiyan. Isin ifabi yala fatiyan. Isang kanan jan. Hundo makenya mitunutim susan. Hundo to bi yala fa wal furate. Ifan tao. Dukka na kese jirawan ta tayo fi. Isang kun monutim su. Adda na kese original kuni. Gengo kese jiru. Kuni humna afurakul kulluti. Abidates kese jiru. Abid dah tas kesi jira, abban ni tas kesi jira, lachun tas kesi jira. Namni abid dah kan adan kesi tayar am surah biyani boleh balagudat raga.
Nami bakki kan kesa ta ye worak ke nya kun ma bidda kan amso da bujinne bala gudda tu jira kanabi kesas bakki nas ufe gachun barbaji sada ujewa biyo doda ngawfi jira azalati bayen kesa kuyera untum tike kesa bayen kesa numiti pasro tike nya kuyera tika simbaratani aris kuyera ti baradera allatini indian ocean ira kaani zuai haiki kufani samai ke sol fagatani aeroplane gattani tu dem yero demani sanku kitakitan kitakitin hidatawalitani hammadanati dem inni kun kobasa dem inni kun sababi inni kobasa demu bi qillensa samai sana kese juru mureyo kimu bakase darmudaf isankun hamalimo humna sauf amma sankuni yokane qillensa kana bakasine bane dani indandan inni kobasa qarata ye qarikun kana murey darbu tirayira isankuni mo bitaf mirgan gargan satawu yero asidaddabu yero nidaddabu sagale isankuni fi sankun madato dagesis isan kana kisa inni mirga iddosa fudata inni modu fiyasga yero ni kun daddabu mo inni kun moddosa fudata akka kanatitu indiano sheni dati garazwai hayi kidufu isinisimo akuma kan paulo swa malenje ni asadati isini hidata waliti kanine devi yu akka kana walcina dabattani qillensitu siningalin qillensitu sinirasin galille qillensiyo gidduke sangalille humna hura kulkulitu nufra ifattani yu akka sitin kutu yaltamale bara amma kana akabara duri tuntain bar amma kuni bara wangel bara duri gouma dan wangel lelebu gouma dan wangel fudatu amma indi wangel fudatu safshada teera nilelebu safshada teera setan ni wangel bu bajara tibate tu lelebaira kana wal qabane undum tikenye sinduwa tuntaini mou kan dandeñu biyala ba kuno akakanati okani garu mou dande indi suni nugegege sa qabachu tunu rajira gegesa ke yakana humna tawutunu rajir sakana agar sisa in adarati kuni muzika ba burtukani kama wani dida benga injir bishani yordanosi tullu libanos jada ka unu garin ke baye ke sambi tullu libanos jada madetu hamma deedi bahir sajannu deebuti kilometri dibana babdi demi sadideem giddu kanetti do christos yesus ti chupame darbe yerode medemu ba cisa galana haro galana galila ke sapute darba yerode mu yordanosi nakate irma besis kanami isidisi biya lafa kana ke sabiti nakamte kana ma ke se rode taliyu walda ke se rode taliyu akka har cisa haro galana galila ke sa yordanos kute darbo akka be kamu isini sakabe kasmo be kam tu ante bi ayano wa kayo signi kendi kana tigamado te sedda jira ujin ke senchi mada dukana tu jira dukana kana ipsun baye chi mada ro amma kana chamtani nus sinduwa biti cina wali da banne yo jende gab to ko itumbe leni kana yana kana bana bun tike nya jabane wal jajjabe su tunu rajira bayyata wa sunai su guyatti lubota ken tayajil tota umuri sani jirenya sani mana sani nuf kenani nu tajajilan itti galate fannus wa ke wanu kenne galanni safatau garamata rego tieron debiu carrawa ke ona kenne guddan galate fadda guyan kun guyaddati jajjabina waliif ta'uudha qabna mogolee wal buusuu qofatuun ta'in yookaan hanqina walii funaanuu qofatuun ta'in hojii gaarii hojjenneef wal jajjabeessuun hamilee walii ta'uun gaarii waan ta'eef waaqayyo sa'ee guyyaa kana nuuf kenneef galanni isaaf haa ta'u. Luboota keenyaanii umurii keessan yeroo keessan beekumsa keessan waan nuuf laattaniif galatoomaa jechuun barbaada. Sila kaasanii turan paastariini umurii qaban kan iddoo biraatti dabarsuudha amalan
umuri kaban keset mucumma sani yo dabala chura bata yu darga gumma sani iddo brati dabar sura kamalan manawake ofilatani lubbu badisa o shuraf garajrenyati fiduraf umuri sani wanu kennanif sangalate fachum barbada dabalatan ero sani sunuf kennaniru mana sanif kan kennu malan jolle sanif kan kennu malan sabawa qayyotif arkacalu kennani umuri sanif yero sani wanu latanif akasmas mo bekum sani sunuf kennaniru bekum sahedu qabu bekum saqaban kana biye lafa ke sadakan yo hojjetan ogumma waqyo sanif kennen yo hojjetan gali gurgudda argachu kan dandan akabiye lafa tikarshi ragati gudda kan qabu qarshi heddu kan ittin argachu dandan kana disani mana waqyo saba waqyo bidru ke satti egu wan filatanif jureñi filannoda du'a jureñi fulakeñi doroka e waqyo jureñi filachun kan keñi wante wa micha waqyo sanif esse tole jadani fulatani begum sasanitin wanu tajajalanif isangalate fachun barbada gababinatti geggeessa sabaasate seenaamu seewaatti qoto konjeda undumti keenya been wallaalleen naamini garu yaadachuu qabnaafi museene saake yojanne esabraake haada saabraake haatisa geggeessa gaari akkanni ta'u fuldratti tuushen hinqajeelchine utuushen fuldratti inargine te'eti utuushen mucummaa saattin qarreteeti geggeessa sabaa gaari hinta'u ture kanaaf isheen mucummaa saat mana mootii keessa yeroo dhaqu gara biyya lafaatti yeroo ba'u waan isa mudatu waan beettuuf ba'aa hedduu akka inni baachuu danda'u waan beettuuf kallattii kamiinuu dhiibbaan hedduu akka sarara ga'uu danda'u waan beettuuf sammuu isaa mucummaa sana hin qarte isa qulqulluu sana keessa dubbii waaqayyoo keessa sodaa waaqayyoo keessa keessa kanaaf isaaf kadhachuudhaan gorsuufiidhaan gorsuuniidhaan adabuuniidhaan akka inni sammuusaa keessa sodaa waaqayyoo kaa'ee mana mootii isa qannoo gadhiisii jiraachuu sodaa waaqayyoo malee jiraachuu akka malee jiraachuu abboommi waaqayyoo eeguu dhiisuun mana keessa guute sana keessa yeroo dhaqu akka inni of ta'ee jiraatu gooteetu kan isheen isa guddiste har'as warri manaa luboota keenyaa yeroo luboonni saba gara mana waaqayyootti geggeessuudhaaf yeroo isaan bidiruu waaqayyootti sassaabuudhaaf yeroo isaan ba'an isaan immoo daa'ima mana isaanii keessa jiran mucoolii harka isaanii irra jiran dubbii waaqayyootiin akka isaan guddataniif kunuunsanii karaa waaqayyootti agarsiisanii waan guddisaniif haadholii dudduuba isaanii jiranis galateeffachuun barbaada. Waaqayyoo sinaa eebbisu. Utuu isaan dudduuba isaanii hin jiraanneeti luboonni geggeessaa gaarii hin ta'u hin ta'ani. Geggeessaa gaarii saba sirriitti qabuu kan isaan danda'an warri manatti hafan immoo daa'imman hafan sana waan isaan qabaniif waan ta'eef isaaniinis galateeffachuun barbaada. Akkasumas haati kiristaanii waldaa kana keessa jirtus kan isheen dhaga'uudhaa qabdu daa'ima kan nuyi qarru yoomi mucummaa isaaniitti. Tarii namni tokko tokko yeroon kun umurii isaanii miti amma yoo itti himne dhagaan hin hubatan jechuu dandeenye ta'a garuu mucummaa isaaniitti wanti nuyi isaan keessa keenye bara jireenya isaanii guutuutti isaan duukaa deema waan ta'eef kanaaf mucaa daandii kan itti agarsiisuu qabnu mucummaa isaatti bara dulluma isaa akka inni maal hin taaneef irraan kaanneef kanaaf waan kana gootaniif waaqayyoo sinaa eebbisu yaada kana du'aan gaarii ta'es waan gadhee ta'es haati yookaan maatiin kan isaan hammatan mucummaatti waan isaan keessatti facaasan waan ta'eef eeggannaa gochuu akka nuyi qabnu nutti dubbata. Gara dargaggummaa museetti ga'eessummaa isaatti immoo yeroo dhufnu akkasumas immoo Ibroota 11:24 hanga 26 yoo fudhattan akkuma sila kaase Museen beekumsa biyya lafaatti baay'ee qaroomina kan qabu namoota bebbeekamoo jedhamu yeroo sana jiran caalaatti akka inni sammuu qabu ture garuu mana mootummaa keessa qannoodhaan jiraachuu cubboo hojjechaa jiraachuu sodaa waaqayyoo malee jiraachuu aboo qabu akka malee fayyadamuu sana hundumaa dhiiseetu mana waaqayyoo keessa lubbuu badaa jirtu deebisuudhaaf akka inni saba waaqayyoo wajjin rakkina filate achi keessatti hin argina. Bilchina sammuunni qabus hojii ergamootaa boqonnaa 7:22 keessatti arguu dandeessu ammas kitaaba silasiniin jedheerra
bilchinni sammuu isaati guddaa akka inni ture, ogeessa seenaa akka inni ta'e, waloos akka inni ture, walaloo akka inni barreessu, faarsaa akka inni ogeessa seeraas seera baasuudhaanis kan beekamu akka inni ta'e, akkasumas immoo geggeessaa waraanaa hojii ergamootaa boqonnaa 7:22 irratti yoo ilaalle Museen ogummaa warra Gibxii hundumaa barsiifame, ofii isaatiis dubbiitti hojiittis nama danda'aa tureedha. Dhibaa'ota miti jechuudha kan saba Waaqayyoo geggeessan yookaan immoo wallaaloota miti kan saba Waaqayyoo geggeessan ofii isaaniitii beekumsa qabaatanii beekumsa qaban sana kan dabarsan. Kanaaf beekumsa qabu kana hundumaa saba Waaqayyoo leenjisuudhaaf ka'e jechuudha. Yeroo leenjisaa kana keessatti innis dura ofii leenjifame. Maaliif tuudama leenjise? Namni maal ta'uu qaba? Leenjifamuu qaba waan ta'eef. Eessatti leenjee? Gara biyya miidiyaan naqe. Yeroo dhaqu sanatti leenjiin isaaf kenname maal ture? Bushaayee tiksuu. Jarjaraan maaliin godhuudhu? Re'een tiksuu dhahee cabsa waan ta'eef. Isheen isin ariifatti, inni isin ariifata taanaan dhahee cabsa waan ta'eef. Kanaaf leenjii achitti argate jechuudha. Obsa qabaachuu danda'uu garraamummaa sana hundumaa leenjii achi keessatti. Yohaannis Wangeela Yohaannis boqonnaa 10:4 irratti akkuma jedhu tikseen gaariin hoolota isaa hundumaa erga gadi yaasee fuula isaanii dura adeema. Hoolonni sagalee isaa waan beekaniif isa duukaan bu'edha. Kanaaf tiksummaa sana keessatti sirriitti leenjii kan inni fudhate ergasii gara hojii Waaqayyootti deebi'uudhaaf dhufe jechuudha. Gara saba Waaqayyootti bahu gaafa Waaqayyo ajaja kennuuf hin dide. Kan inni dideef maaliifi? Sabni itti adeemaa jiru sun saba sammuu isaa dafee waa fudhatu, saba hubannaa waa'ee Waaqayyoo beekutu hin taane faallaa kana, saba nabboomamne kan hin amanne, saba waan itti himame dafee hin fudhanne waan ta'eef didee ture. Wallaansoo guddaa qabe Waaqayyoon. Dhumarratti garuu Waaqayyoo wallaansoo qabe harkaa bahu hin dandeenye. Waaqayyoo waamicha godheeraaf waan ta'eef waamicha kana fudhachuu irra ture. Akkuma Yoonaasiin baqachuudhaaf yoo tattaafate iyyuu dhumarratti tole jedhee fudhate. Kanaaf bahuu boqonnaa 4:12 irratti akkuma jedhu, kanaaf amma ati dhaqi, ani immoo akka ati dubbattuuf sin gargaara, waan ati dubbattuuf sin barsiisa ittiin jedhe Waaqayyo. Kanaafu waan Waaqayyo isatti hime fuudhee sabatti gaafa bahu dubbii leenjii sana keessatti fudhate sana hundumaa ilaalaa deeme. Yeroo saba geggeessu mudannoo hedduutu isa mudate. Irratti gungubaniiru, isa miidhuudhaaf si yaadaniiru, Waaqayyoon isa manachuu didaniiru. Waan baay'ee yeroo irra ga'u garuu saba kanaaf maal gochaa ture? Waaqayyoon kadhachaa ture. Araarsaa ture jechuudha. Yeroo Waaqayyo saba kana nan balleessa jedhe, inni immoo Waaqayyoon adaraa araara jedhee Waaqayyoon araara gaafachaanii ture. Kanaaf isin isaarraa obsa qabaattanii ammarraatti yeroo sabni karaarraa kaatu, yeroo isinitti darbu akkuma baachaa turtan gara fuulduraattis akkasiin baattaniif, akkasiin kadhattaniif isiniin jedha. Iddoo kanarratti garuu Museen akkuma Waaqayyo isa ajaje fuudhee deemu yeroo inni itti dogoggore jira. Yeroo inni itti dagate. Maal dagate? Seeromaa boqonnaa 7:10 irratti isin keessaa dhiirri hundinuu dhaqnaa qabatu jedhe Waaqayyo Abrahaamitti kakuu kennee ture. Inni hojii Waaqayyootti kenne fuudhee deemuuf yaade malee waa'ee mana isaatii dagatee ture. Maaltu jira duuba isaa? Mucaa isaatu ture. Mucaa maal hin ta'in? Dhagna hin qabatin. Dhagna hin qabanne ture mucaan isaa. Kanaaf kakuu Waaqayyoo kana yeroo inni dagate dubartiin ogeettiin hanqina abbaa manaa isheetii argite immoo dudduuba isaa turte. Eenyu isheen? Haadha manaa isaa. Hanqina inni qabu argiteetti. Bakka inni itti dogoggore argiteetti. Kanaafuu dafteetu Waaqayyoo lubbuu Musee hin dabarsin yookaan miidhaa irraa hin ga'in daftee dhagna akka inni qabatu goote jechuudha. Kanaaf dubartoonni dudduuba abbootii manaa luboota taatanii jirtan hanqina abbootii manaa keessan qaban argitanii qaawwa isaanii waan duuchitaniif ammarraatti akka isaan jabinaan fuulduratti adeeman waan gootaniif Waaqayyoo isin haa eebbisu. Galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Daani'eel 12:3 irratti warri ogummaadhaan nama geggeessan akka ifa bantii Waaqaa warri namoota baay'ee gara qajeelinaatti deebisanis akka urjoota yeroo hundumaaf bara baraan calaqqisuuf jiru jedha. Jireenya keessan nuuf laattanii namoota gara dhugaatti akka isaan gara kiristoositti akka isaan dhufan
jireenya keessa waan laattaniif guddaa isin galateeffannaa. Gorsitoota keenya waan taataniif, waan nu abboomtaniif, waan karaa nutti agarsiistaniif galatoomaa isiniin jenna. Hiriyaa waan nuuf taataniif, akkasumas maatii waan nu taataniif galatoomaa isiniin jenna. Dhumarratti seera lakkoofsa boqonnaa 6 lakkoofsa 24 hanga 26 kan jedhu lubootatu nu eebbisa ture. Har'a ammoo nuyi garaa keenya irraa waan isinitti gammanneef isin eebbifna. Waaqayyo isin haa eebbisu, isin haa eegu, waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu, isinitti haa araaramu, waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu, nagaas isiniif haa kennu, waaqayyo isin haa eebbisu, galatooma. Shakamootaan waaqayyoon baay'ee galateeffannaa. Egaa dubbachuufis nama rakkisa. Walumaas yeroo baay'ee qabnu yeroo keenya gabaabbataa deema waan ta'eefi. Actually ani tuun hin dubbatiin dura waan tokko dhiifama isin gaafadha warra paastoroota. Dhiifama nuuf gootu yoo isin dhiifama nuuf gootan malee hin dubbattu. Akka dhiifama naaf gootan harka keessan. Thank you. Amma guyyaarraatti isin hin galateeffatin turuu keenyaaf dhiifama nuuf godha. Nu gootanii? Thank you. So akkuma nuyi beeknu biyyi tokko cimtuu kan isheen jedhamtu geggeessaa ishee irratti hundoofti. Ammas barachaa turreera. Seenaa Musee Faaroniin ilaalaa. Museenis geggeessaadha. Aroonis geggeessaadha. Eenyu gara aangootti gaafa dhufu saba akka burjaajes eenyu akka qabee dhaabe beekna. Yoo waliin galateeffanne ta'eyyuu hojii nuyi irratti jirru walitti qabamni keenya kun sababii jabina keessaniiti. Nuuf ulfaadha, nuuf jiraadha isiniin jechuun barbaada. Waan xiqqoo qofa dubbachuun barbaada achumaan dhaamsa koon dabarfadha. Akkuma isin beektan paastar jechi jedhu giddugalaa yookaan immoo akka nooraa taa fudhannu. Nooraa beektu miti. Nooraan maal gidduu dhaabbatame? Nooraani lagni lama yoo cite gidduu isaa dhaabbatee walitti fida. Akkasidha jechaadha. Eeyyuuf eenyuu gidduutti? Waaqayyoof saba gidduutti. Paastaroonni keenya kun akkasii hojii akkasii hojjetu jechaadha. Maal hojjetu waan jedhu? Waan baay'ee qopheeffadheen ture sanan dubbadhu yeroon keenya waan dhumeef silas baranneerra. Egaa luboonni keenya abbaa murtiiti, paastariinis jedhaniiru, ogeessa fayyaati, barsiisota, jaarsolii biyyaati, abbaa keenya akkasumas haadha keenyadha jechaadha. Jabina isaanii waan xiqqoo kaasuun barbaada. Chaalenjiiwwan baay'ee moo'u. Chaalenjii akkamii? Hojii cuntiyyuu hojii chaalenjii qabudha. Silaamti isaayyuu ofii ofii aarsaa gochuu gaafata wantoota garaagaraatiin. Fakkeenyaaf waaqayyoof jiraachuu caalsifatan badhaadhummaa lafaarra. Kan biraan qormaata yookiis immoo hawwii foonii mo'an ulfina isaanii dhiisanii dubbii waaqayyoof bitaman jaboo akka isaan ta'an kanarraa barraa jechaadha. Qonqabaa kan itti ta'e wantoonni chaalenjiitti ta'e isaan rakkisu wantoota akkamiiti? Kana yeroo jennu immoo afaaniin dubbanne dhiifna utuu hin taane walii wajjin irratti hojjennaaf jechaadha. Wanta danqaatti ta'e kana ofii keenyaa waan gargaaruu qabnu gargaarra. Isaan immoo waan hojjechuu danda'an hojjetu jechaadha. Sakaan dudubbataniiru waan ta'eef yeroo ammaallee seexanni qormaata garaagaraatiin isaan lola. Qormaata dhukkubamaatii wantoota garaagaraa sababii kanaaf kadhachuufii qabna, humna ta'uufii qabna, kabajuu qabna. Gara xumuraattan itti dhufa sakaan dhiisee yeroo kootiif dhiifama naaf godhaa na'uuf kalcha. Waan tokko ittiin isin gaafadha. Akka dargaggootaatti gaafa nuyi cidha geggeessanu kottaati nu eebbisa. Namni tokko akka irraa namni jechaadha. Hunda keessanii waamicha goona. Yeroo isin dhuftan jaarsoliin kabajaa keenya kan nu bareechuu isinumadha. Qaama kan biraan qabnu nuyi. Waliigallee isin beekaa keenya dheera. Pireezidaantii biyyaatiin isin nuuf, isin dookterii keenya, isin abbootii seeraa keenya yoo nuyi wal lolle kan walitti nu araarsudha. Kanaafiyyuu nu wajjin akkasiin argamtan barbaanna. Gatii kana ammoo maal argattu? Mee macaafa qulqulluu keessaa waan tokko isinii dubbisa. Yeroota boqonnaa 6 lakkoofsa 10 waaqayyo hojii keessaniif isa jaallachuu keessan isa isin warra isaaf qulqullaa'an gargaartan ammas gargaaruutti jirtan in irraanfatu hin jallisus. Gatiin keessan kana jechaadha. Waan gootaniif waaqayyo isin jalaan jallisu, inni irraanfatu, abbaa murtii qajeelaa inni ta'e, innisin hojii kana harkaa fuutan. Kanaaf iyyuu isinii wajjin jirra. Nuuf jabaadha, humna argadhaan jedha. Akkuma Naahimiyaa eenyu yoo dhiiseyyuu warroota amma paastariin silaa kaasaniiru namoonni baay'een sababii chaalenjii garaagaraa hojii kana dhiisanii xoorataa bahuu barbaada. Namni tokko akka hin baane jedhaan immoo wanta ammaan sirreessina waan ta'eef sinii galee
wanti akasan oji kan agad isan isan gode main amantoni adjustri tau dadabu giddu kana pastorota kenya wajin wan bay na sai utute sani dagge fattani wan hetu rabaratu jechara even challenge isan kafalani dufan arsa samuna matin tilmamun ol kante era ichara amanu imana kenya titeni yanun olida kanafiyo warri turata bawudhaaf jettan akka kaalibiin ammayyuu an humna qaba ganaan hojjedha ani hin dulloomne akkasin jettan akkasin jabaatan baay'ee galatooma. Akkam oolchan maatii waaqayyoo waaqa sana gargaare guddaa gaarii gooneen galateeffanna. Keessumattuu guyyaa jijannaa yookaan galateeffannaa lubootaa kanaan isa nugee addumaan immoo isa jajannaa lubootaa kana yookaan galateeffannaa lubootaa kana daa'imman bakka bu'ee akkan carraa kana argadhu sana godhe maqaa waaqayyoo eebbifamuun jedha. Barumsa keenyarraa kan nuti jalqabnu jajannaa lubootaa maaliif barbaachisee Ibroota boqonnaa 13:17 irratti yeroo darbatu geggeessituun keessan akka warra itti gaafatamanitti waan hojjetan himuuf jiranitti waa'ee lubbuu keessaniif dammaqanii waan yaadaniif isin isaaniif abboomama karaas kennaaf. Kanas gaddaanituun ta'een gammachuudhaan akka isaan hojjetan godha. Isaan gaddaanii hojjetan garuu isiniif ba'eessa miti. Geggeessitoonni keenya yookaan lubboonni keenya kuni akka isaan sababi isaanii lubbuu keenyaaf dhimmanii waan yaadaniif isaaniif abboomamuu akka qabnu kanarraa hubanna. Akka hirtuu kana irratti hubannutti luboonni keenya waa'ee lubbuu keenyaaf dammaqanii yaadu waaqayyoos geggeessitoonni yookaan luboota sababaaf iddoo geggeessummaa irra isaan kaa'e. Akkasumas immoo inni fedha isaa akka raawwataniif malee fedha nama kamiyyuu miti. Kana jechuun luboonni keenya fedha waaqayyoo isa namoota nuun daa'imman dabalatee gara jireenya bara baraa fi qulqullaa'aa ta'etti geessu yookaan qajeelchu raawwatanidha. Hojiin kun immoo ulfina qabeessadha. Kanaaf isaan jajanna. Luboonni yookaan geggeessitoonni waamicha geggeessummaa yookiin lubummaa kana yeroo fudhatan itti gaafatummaa tiksee waliin waaqayyoo ta'uu fudhachuu isaaniiti. Luboonni yookaan geggeessitoonni keenya kuni geggeessummaa yookaan lubummaa yeroo fudhan kanatti itti gaafatamummaa tiksee waliin waaqayyoo fudhachuu isaanii kanarraa hubanna. Kunis waaqayyoo karoora isaa raawwachuuf jecha kan godhu malee karoora eenyuyyuu miti. Luboonni keenya kana waan raawwataniif isaan jajanna. Waaqayyoo isa isaanii nuuf kenne immoo ni galateeffanna jechuudha. Kanaaf jajannaa lubootaa kan inni barbaachisee fi isaan sababi isaan lubbuu keenyaaf dhamaanii yaadan akkasumas immoo jireenya hafuuraa keenyatti akka nuun guddanu sababii godhaniifdha. Jajannaa lubootaa yoom eegale 1ffaa Ximotiyoos boqonnaa 5:17 irratti yoo dubbatu maanguddoonni warri beessa godhanii hojii waldaa geggeessan addumaan immoo warri lallabaa fi barsiisaa irratti dadhabanii hojjetan gatii dadhabbii isaanii dachaa lama ulfinaan argachuun isaaniif hin taa'a jedhu. Akka hirtuun kun jedhutti galateeffannaan lubootaa kan eegale bara bartootaa irraa kaasee akka ta'edha ergaan Phaawulos kun kan dubbatu. Isaan waldaa geggeessuun, lallabuun, barsiisuun akkasumas dhimma lubbuu amantootaaf dhimmanii waan hojjetaniif galateeffachuun akka barbaachisudha. Kun immoo gatii dadhabbii isaanii kanaaf kan maludha. 1ffaa Ximotiyoos boqonnaa 5:17 irratti yeroo akkuma dubbatu jajannaa lubootaa kun kan inni eegale yoo har'a osoo hin ta'in baroota Phaawulos faa keessa yoo kan eegale jechuudha. Kanaaf luboonni keenya jireenya amantii akka jiraannuuf waan nu qajeelchaniif jireenya hawaasummaa fi waldaa keessatti jijjiiramaa akka argisiifnuuf akkasumas fakkeenya waan nuuf ta'aniif jajannaa isaaniif ni barbaachisa. Waldaan keenya Adiveentistii guyyaa 7ffaa bakka amanannaanii fi jabinni itti ijaaramu waan gootaniif isin jajanna. Kanaaf nutis daa'imman waldaa Adiveentistii guyyaa 7ffaa naannoo Wallaggaa Yuunivarsiitii umurii dheeradha dhaaltota mana samaayis taa'a ittiin jenna. Amantoonni bara kanaa immoo maal gochuu qabna? Filiippisiyoos boqonnaa 2:3 irratti yoo dubbatu gad of deebisuudhaan warra kaan ofirra caalchisaa lakkaa'a malee yaada ofittummaatiin yookiis of dhiibuudhaan waan tokko illee hin raawwatina. Nuti amantoon yeroo
yeroo luboota keenya kana jajannu ofittummaa yookiis of dhiibuudhaan isaan jajanna utuu hin ta'in gahaa keenya guutuudhaan isaan jajachuu akka qabnu nu barsiisa. Nuti amantoonni bara keenyaa kun immoo fakkeenya warra darbanii fudhachuun gad of deebisuun isaaniif abboomamuu akka waaqayyoo isaan dibe amanuu of dhiibuu tokko malee wajjin hojjechuu qabna. Ofittummaa fi of tuulummaa akkasumas of jaallachuu tokko malee luboota waaqayyoo nuuf kenne kanaaf jajannaa fi galateeffannaa isaaniif malu kennuu qabna. Walumaa galatti nuti daa'imman dhalannee jee sadii booda isin luboota keenyaan eebbifamuun waldaatti dabalamne kanaaf isin jajanna, isin galateeffannas. Akka ergama isinitti kennametti dubbii waaqayyoon nu guddisuun hanga umriin keenya cuuphaaf gahutti dubbii jireenya bara baraa nu barsiisuun gaafa nuti umriin keenya waggaa 12 geenyu nu cuuphunaan hoolota gooftaatti akka nu dabalamnu gootanitu. Nuti dhalannee erga nu eebbisanii booddee immoo hanga umriin keenya waggaa 12 ta'utti wanta nu barbaachisu dubbii waaqayyoo nu guddisuun dubbii jireenya bara baraa nu barsiisuudhaan gaafa nuti umriin keenya waggaa 12 ta'utti immoo nu cuuphuudhaan hoolota gooftaatti nu dabaltu. Kanaaf nutis guyyaa kana nuti daa'immanni isin eebbina, isin jajannas, isin galateeffannas. Waanna dhaggeeffattaniif galatooma. Waaqa isa nagaa nuuf kennee isa jalqabaa guyyaa sanbata isa qulqullaa'aan nu gahe, kan biraa immoo eebba luboota keenyaa, paastoroota keenyaa baay'ee kabajnuuf baay'ee jaallannu isa nu gahe waaqayyoon hin galateeffanna. Maqaan isaa bara baraan haa galateeffamu. Paastoroota keenya akkam jirtu isiniin jechuun barbaada. Nagaa galata waaqayyoo akka isinaan jettan hin barbaada. Paastoroota keenya akkam jirtu? Ameen. Nagaan isiniif haa ta'u. Carraan argadhe kanaanis waaqayyoon nan galateeffadha. Maqaan waaqayyoo haa galateeffamu. Anis waan gabaabaa wantan dubbadhuun qaba. Eegdummaan hojii hunda caala barbaachisaa ta'ee fi badhaasa addaa qabudha. Luboonni keenya eegdota amanamoo ta'uudhaan waldaa waaqayyoo waan qajeelchitaniif galatoomaa. Isin karaa imala fayyinaa keenyaa irratti ifadha. Isin jaallanna. Amantiin keenya kiristoositti akka guddatu waan gootaniif galatoomaa. Adaraa keessan ameennaan jechaa deema. Bara baraan in yaadatamtu. Sadarkaan hubannaa dubbii fi kiristoositti amanuu keessan isa nuti yeroo hundumaa kabajnudha. Waldaan akka guddattuuf aarsaa gootan hundumaaf galatoomaa. Egaa waaqayyo hoolota isaaf dabarsuudhaaf guyyaa guyyaan qorannaa fi kadhannaadhaan qophee waan gootaniif isin dinqisiifanna. Namoota gara kiristoositti fiddanii fi duuka buutota guddiftaniif galatoomaa. Jaalala waaqayyoo dubbii keessan qofaan otoo hin taane jireenya keessaniin waan nutti agarsiistaniif galatoomaa. Waldaan jaalala waaqayyoo keessatti akka guddattuuf waan gargaartaniif galatoomaa. Jireenyaa fi tajaajila keessan isa hafe keessatti ayyaanni waaqayyoo itti fufiinsaan isiniif haa baay'atu. Isin jagnoota amantii keenya ciccimoo waan nuuf taataniif isin kabajna. Qajeelchitoota daandii keenyaa waan taataniif isin galateeffanna. Karaa isin nuuf saaxan irra deemaa jirra. Nuuf jiraadhaa. Maatii keessan waliin umurii dheeraa nuuf qabaadhaa. Qabsoo dhugaa kanaaf beelaaf dheebuu, bonaaf ganna, dadhabbii hundumaa obsaan baattanii asiin geessaniittu dhugaa kana. Kanaaf garaan amantootaa fi garaan saba waaqayyoo guddaa isin galateeffata. Nuuf galatoomaa. Karaa isin hartan irraa akka deemnuu fi hiikkaa dhugaa fi xiyyeeffannoo keenya Yesuus irraa akka kaa'annuuf jireenya keenya mana waaqaa keessaa akka godhannu waan gootaniif galatoomaa. Imaanaa Yesuus harkaa fuutaniin tiksitoota lubbuu karaarraa badee barbaadan deebisuu, gara waaqaatti deebisuu keessatti hojii isin gootan hundumaaf isin galateeffanna. Akka tasaa miti waamamuun keessan karoora waaqayyo dhalachuu keessan dura isiniif karoorsedha. Isinis hojii lubummaa waaqayyo isinitti kenne kana ofirraa buutanii hojjechuudhaan saba waaqayyoo karaarraa badee karaatti waan deebistaniif isin galateeffanna. Akka Musee
ofirrabu tani saba waqeyo akka geggeessitaniif waqeyo isinaa gargaaru akka abrahaamiin saba waqeyo warra walitti qaban akka taataniif waqeyo isinaa gargaaru isa hundumaa caalummoo obsa iyyoof garbicha saaf kenne obsa guutuu gatiitti ballaa gatiittiin jecha baattan gatiittiin jechoota garaa garaa ceephoo namni foonii wanta fedhe namaan jechuu danda'a waan ta'eef gatiittiin kana hundumaa baattanii saba waaqayyootti fufiinsaan gaggeessitan waaqayyoo hunduma keessaniif haa kennu. Akka durboota waldaa kanaatti durboota hundumaa bakka bu'ee isin jaallannaa, isin kabajnaa, umurii dheeraa nuuf qabaadhaa, baay'ee isin jaallannaa, dhiifama immoo itti fufiinsaan isin galateeffachaa itti fufna isiniin jechuun barbaada. Waaqayyo sinaa eebbisu. Kutaa lammaffaanii qophii keenyaa kan guyyaa kabaja ayyaana jajannaa ayyaana paasterootaa kan waldaa naannoo yuunivarsiitii Wallaggaatti qophaa'ee kana fakkaata ture. Sagantaa kanaan eebbifamaa akka isin turtan shakkiin qabnu maarreegaa isinis waldaalee naannoo keessan keessatti argamanii akkuma kana lubootaaf hojjetoota wangeelaa naannoo keessanitti argamanii fi sagantaa akkasii qopheessuufiidhaan hojii isaan kaleessa dhiyeen gaddaa hojjechaa turaniif beekamtii isaaniif laattanii har'a immoo amilee isaanii yoo isin jabeessanii jettan isaanis hojii kana ammas itti fufanii gara fuula duraatti dhiiga isaanii kennanii lubbuu isaanii aarsaa godhanii hojjechuudhaaf akka shakkii hin qabne sagantaa keenya kanarraa daawwachuu hin dandeenya. Yeroo baay'ee akka biyya keenyaatti warqee quba keenyatti akkuma biyya keenya keessatti dhageenyu jechoonni adda addaa warqeen qubatti qaban sibiila akkuma jedhamu namoonni qabeenya harka isaanii keessaa qaban tokko gatii guddaatti hin ilaalanii yeroo baay'ee seexanni immoo dukkanaa'ummaa guddaa yeroo inni waldaa keenya keessatti uwwisuudhaanii akka ilaalchi gaariin lubootaa fi amantoota gidduu hin jiraanne lubootaa fi dargaggoota gidduu akka hin jiraanne yeroo inni itti taasisu hin jiraata. Kanaan booda garuu sagantaa kanaan waaqayyoo waldaa keessan keessaa akka nafuuraan barbaachisne dukkanaa'ummaan barbaachisne akkasii rukutuudhaanii namoota akka ittiin kabaja kennuu fi mallu hundumaatiif kabaja laannee fi geggeessitoota keenya kanaaf dursitoota keenya kanaaf gootota keenya kanaaf iddoo isaaniif kennine. Fuula durattis akka isaan jabaatanii hojii kana hojjetaniif isaaniin haa jajjabeessinuun dhaamsa qophii keenya guyyaa har'aati. Sagantaa kana walii wajjiniin qopheessuudhaan kan turre yaa'ii qobbalaa fi seenaa shibbiruu nafaana turanii anillee qopheessaan qophichaa Misgaanuu Asaffaan ture. Sagantaan keenya kan torban kanaa kana fakkaata ture. Torban itti aanu sagantaa kan biraatiin walitti deebina. Ayyaanni gooftaa bakka isin jirtan maratti isiniif haa baay'atu. Xumurarratti faarfannaa kana isin hafeerra. Faarfannaa kanaan eebbifamaa tura. Ayyaanni gooftaa ammallee daddabalee isiniif abaayyatu nama torbaniin waa taasisu torban sagantaa biraatiin walitti deebina. Nagaatti isiniin jenna.